Lamfaan electromagnetic force kana jechuun akkuma maqaa isarraa hubannutti electro and magnet jecha lamarraa dhufe jechuudha. Electro fi magnet irraa dhufe jechuudha. Force electromagnetic force jedhamudha inni kun. Inni kun jechuun force exerted by one particle on the other because of the electric charge on the particle is called electromagnetic force. Kana jechuun force qaama tokkorratti daleessisuudha jechuudha. Sababaan isaa maaliif jennaan sababaan isaa guddaan the electric charge on the particle sana electric charge jiraachuu electric charge jennu proton and electron kan nuti yookaan charge positive fi negative jira chargein gosa lama jira electric charge positive fi charge negative jira. Sababa charge kanaatiin qaama tokkorratti force inni gaggeessu maal jedhama electromagnetic force jedhama jechuudha. Fakkeenyaaf akkana goonume akka taafrannu qaamni as jiru kun qaama positive ayinu charge positive qabaayinu qaamni as jiru immoo charge negative qabaayinu charge negative qaba. Qaamni lamaan kun maal ol godha qaamni lamaan kun wal harkisaa jechuudha. Kun garana harkisaa charge kana kunis garana harkisa lamaan wal godhanii wal harkisan jechuudha. Gisee isaan lamaan kun wal harkisan dirree kana matuuma force uumu kun maal jedhama electromagnetic force jedhamee beekama jechuudha. Fakkeenyaaf yoo qaamni kun qaama positive ta'e kunis qaama positive yoo ta'e qaamni lamaan kun maal godha repel each other wal godha yookaan immoo wal dhiiba jechuudha. Qaamni kun wal dhiiba gisee wal dhiibu yookaan yeroo wal dhiibu kanatti force uumaa jechuudha. Force ngasti uumu kun force jechuun dhiibu yookaan harkisuu waan tokkootiin. Kanaafuu force inni uumaa jennaan electromagnetic force jennaan jechuudha. Ayyee. DB point armaan gadii kana haalallu. Following are the main characteristics of electromagnetic force. Kanneen armaan gadii agartan kun amala ijuu electromagnetic force jechuudha. Pointii takkaffaan maal seetanii this can be attractive for repulsive. Inni kun akka gravitational force itti attractive force qofamti. Inni akkuma tanaallee jirutti maali positive fi negative waan qabuuf qaamni tokko wal dhiibuu danda'a qaamni tokko maal godhuu danda'a wal dhiibuu danda'a wal harkisuu danda'a. Kanaafuu gisee wal harkisu kana charge garaagaraa qaba. Gisee wal dhiibu kana immoo charge wal fakkaataa qaba. Kanaafuu charge attractive gisee nuuf positive agarsiisa. Charge garaagaraa agarsiisa. Gisee immoo repulsive jennu charge wal fakkaataa agarsiisa jechuudha. Kanaafuu inni maali electromagnetic force attractive or repulsive force dha jechuudha. Lamaanuu ta'uu danda'a jechuudha. Pointii lammaffaan these are long range force. Inni kun gosa long range force akkuma gravitational force itti maali long range force dha jechuudha. Ayyee. Pointii sadaffaan this depend on the nature of medium between the charged particle. Inni kun medium tunda yookaan wanta keessa deemu yookaan wanta keessa ittiin yaa'u yookaan keessa deemu barbaachisaa jechuudha. Ammoo akkuma takka farlaaletti gravitational forcein medium yookaan meeshaalee yookaan wanta keessa deemu irraa maal bilisa jechuudha. Kun ammoo medium irratti hundaa jechuudha electromagnetic forcein. Pointii sadan kana qabadda. Inni sadaffaan strong nuclear force. Strong akkuma maqaa isarraa agartan strong inni force jabaa yookaan strongest force dha. Force hundarra force jabaadha jechuudha. It keeps nucleons giseennu neutronii fi protonii barbaachisa. Nucleons yookaan nucleus fi nucleons giseennu garaagarummaa qaba. Nucleus sun nucleus san agarsiisa jechuudha. Kan electronii qabu protonii fi neutronii qaba kan protonii fi neutronii qabu nucleus naan. Nucleons giseennu wal qabama neutronii fi protonii jechuudha. Together inside the nucleus. Protonii fi neutronin nucleus keessatti argaman jechuudha. Inni kun isaan kana of keessatti qabatee argama.
point takafan it is a strongest force force hundarra jabaadha jechuudha. Inni kun force afran gravitational force, electromagnetic force and weak force afarfan. Isaan san keessa hundarra strongest ta'e strong nuclear force dha jechuudha. Aye. Point 11 it acts within the nucleus up to a very small distance. Kan jechuun strong nuclear force jechuun short range qaba. Short range gosa short range jechuudha. Meenyu strong nuclear force gosa short range jechuudha. Gosa ranging isa maali short dha jechuudha. Yookaan nucleus keessatti proton fi neutron argaman. Asiin ammoo electron argama. Isa kana hamarsee argamu jechuudha. Kanaafuu inni kun nucleus fi proton fi neutron proton fi electron iddoo short length yookaan short range jira jechuudha. Inni kun gosa short range jechuudha. Garuu tokko malallee gravitational force fi electromagnetic force long range dha. Inni immoo strong nuclear force immoo gosa small yookaan short range jechuudha. Kana qabadda. Inni afraffaa fi isa dhumaa weak nuclear force. Akkuma maqaa irraa hubatamu weak jechuun laafaa jechuudha. Kanaafuu humna laafaadha jechuudha. Humna hundarra laafaati. Inni kun humna laafaadha jechuudha. Humna laafaa. Hundarra laafaa keessan jiru inni kun gravitational force ta'anii humna laafaadha jechuudha. Takkaffaa humna laafaan hundarra laafaadha. Weakis ta'annetti gravitational force dha tokko farratti gravitational force humna hundarra laafaati. Itti aanee weak nuclear force kun itti aanee humna laafaadha. Sadaffaatti immoo electromagnetic force strong nuclear force dha humna laafaadha jechuudha. Akkamitti deema ordering isaa humna jabarraa bisee qabnu strong nuclear force hundarra jabaadha. JBA weak electromagnetic force hundarra jabaadha. JBA weak force itti aanee dhumarratti gravitational force hundarra weakest force kan isa kana jechuudha. Kun hundarra jabaadha. Kun ammoo weak force irra electromagnetic force jabaadha. Weak force ammoo gravitational force irra jabaadha jechuudha. Weak nuclear force it acts between any two elementary particles. Elementary particle kan gaggeeffamudha jechuudha. Kan maalumu beta decay kan uumu jechuudha. Beta decay forcing uumu weak nuclear force dha jechuudha. Inni kun the range of weak force is very small. Akkuma strong nuclear force innis gosa small very small yookaan short range jechuudha. Gosa short range yookaan very small baay'ee gabaabaadha jechuudha. Distancing isaa lama wanni gidduu jiru baay'ee gabaabaadha jechuudha. In fact much smaller than the size of protein or a neutron. Yoo laalle jechuudha. Saayizii isaa laalle saayizing isaa saayizii proteinii fi yookaan saayizii neutron irra xiqqaadha jechuudha. Irra baay'ee xiqqaadha jechuudha. Saayiziin weak nuclear force maara xiqqaadha. Yoo laalle saayizii neutronii yookaan saayizii protonii irra baay'ee xiqqaadha jechuudha. Inni lammaffaan acts on the scale of the atomic nucleus. Inni kun scale yookaan ammoo hamma biratti acts ta'a sadarkaa atomic nucleus irratti yookaan atomic level irratti sadarkaa atomii irratti kan acti godhudha jechuudha. Kan dalaguudha jechuudha. Kan hojjetudha. Pointii sadaffaan stronger than gravitational force. Akkuma jennee jiru stronger than gravitational force. Inni kun gravitational force irra jabaadha yookaan strongidha. And weaker than strong force. Ammoo strong force irra weakidha jechuudha. Irra laafaadha jechuudha. And electromagnetic force irras maali irra laafaadha jechuudha. Irra laafaadha. Kana jechuun strong force irra guddaa electromagnetic force irra guddaa weak force irra guddaa gravitational force
weak forcing isarra jabaadhen weak forcing gravitational force irra stronger idhen garuutu weaker idhen yufenurra strong force fi electromagnetic force irra strong ida jan weak ida nechu kana qabadda